Dawaa qalbii teenyaa kan ittiin arkannu yaalaa, madda qaroominaatii markaza maaltu caalaa? Imaamul Albaaniyaa dawaa dhibdee wallaalaa, guddadhuu nuuf dagaagii hanga durirra caalaa. Dawaa qalbii teenyaa kan ittiin arkannu yaalaa, madda qaroominaatii markaza maaltu caalaa? Imaamul Albaaniyaa dawaa dhibdee wallaalaa, guddadhuu nuuf dagaagii hanga durirra caalaa. Bismillaadhaanin kaasaa maqaasaa hunda dursee, galanni keeti Rabbii quraana nutti buuse. Iqraa jechuudhaan labsii barnootaa hunda dursee, warra baran ol fuudhee kaan qadriisaa gabbuuse. Milkaawe kan quraanaan sammuu isaa qaroomse, milkaawe kan quraanaan sammuu isaa qaroomse. Tattaafatee hawwiisaa baree hujiin dhugoomse, baratee firraa buusee gabrummaa ta'u wallaalaa. Guddadhuu nuuf dagaagii hanga durirra caalaa. Salaamullaahi aleykum xiqqaaf guddaan namaati, naaf deebisaa salaamtaan simannaa muslimaati. Obboleeyyan shahaadaa waliif nu goote maati, miseensa markazaatii fi warri keeysummaati. Eeyba khatmii quraanaa dhufne afeeramneeti, eeyba khatmii quraanaa dhufne afeeramneeti. Kan xiqqaa fi guddaadha walgeenye yaamamneeti, awwaannee dhufne guutuu faqa islaamummaati. Barattuu Aishaa tan taate fakkii namaati, barte quraana Rabbii madaamiif ergamaati. Dhufe guyyaan gammachuu eega aarsaa cimaati, dhufe guyyaan gammachuu eega aarsaa cimaati. Gammanne gammachuun tee tateenya hundumaati, sirraa gammanne martii sin jenne maashaa Allah. Guddadhuu nuuf dagaagii hanga durirra caalaa. Laffaatii jabduudhaanii laaftutti hin geenye arraa, hawwii quraana Rabbii barattee baate dharraa. Qilleensarraan barachuuf Rabbiin siif kanne carraa, carraa san fayyadamtee wallaala buuftee firraa. Guyyaa gammachuudhaatii siif adda guyyaanarraa, guyyaa gammachuudhaatii siif adda guyyaanarraa. Gammachuu tee qooddachuuf namuu dhufnee as jirraa, maashaa Allahu jennee nuuf hafimee ijarraa, maashaa Allahu jennee nuuf hafimee ijarraa. Baga gammadde uktii nulleen gammanne sirraa, maashaa Allahu jennee nuuf hafimee ijarraa. Baga gammadde uktii nulleen gammanne sirraa. Lamaanuu wal fakkaataa maqaa keetiif hujiinte, tafaa'ulaaf duraanuu Aayishaadhaan moggaate. Akkuma Aayishaadhaa ta'uuf atiis jabaatte, tattaafattee maqaa kee tiifachuudhaaf ol kaate. Karoorfattee waan baay'ee niyyaa gaariin gabbaate, karoorfattee waan baay'ee niyyaa gaariin gabbaate. Gariin siisiif milkooyte hundaas tahuu yoo baatte, galma gahuun keen ooluu fuulduraas yoo jabaatte, galma gahuun keen ooluu fuulduraas yoo jabaatte. Milkaa'uuf teeysa kullii waan barbaaddutti baate, ati cimnaan milkiintee dhihoodha inshaa Allah. Guddadhuu nuuf dagaagii hanga durirra caalaa. Dawaa qalbii teenyaa kan ittiin arkannu yaalaa, madda qaroominaatii markaza maaltu caalaa? Imaamul Albaaniyaa dawaa dhibdee wallaalaa, guddadhuu nuuf dagaagii hanga durirra caalaa. Numa milkaawa namni murannoo yoo qabaate, hojiin agarre arraa sirran nuuf adda baate. Biyya namaa keeysa kan jirtu biyyarraa baate, mashquula taatee hujiin boqonnaarraa fagaatte. Tahus rakkoo arraatiif jettee yoo marka laatte, tahus rakkoo arraatiif jettee yoo marka laatte. Ifatteen teenye takka quraanaan adda baate, halkan guyyaas barachaa turte obsaan jabaatte. Imalli dheeratee yoo dadhabbiillee qabaate, sitti mul'attu yoo waan barbaaddu yaada baate. Barattee keeysaa baate qilee hamtuu wallaalaa, guddadhuu nuuf dagaagii jenna durirra caalaa. Kaayyoo qabaannaan namni galma gahuunsaan oolu, ati jabaannaan amriin sittin jabaattu maalu. Baruu feenaan hujiiwaa ilmi irraa seensa kaalu. Guyyaan irraa ragaadha nama qalbiidhaan laaluuf. Aayishaa teenya qaalii eenyuun si haa misaalu. Hojjette seenaa jabduu dhaloonni sirraa laalu. Barte Qur'aana Rabbii jecha waa hunda caalu. Obsaan bartee kattamtee si gargaaree jaliilu. Obsaan bartee kattamtee si gargaaree jaliilu. Dhufte kunoo gammachuun turte fageenyan laalu. Gammachuu tee qooddannee du'aayiidhaan dabaaluuf. Dhufnee asii wal geenye kan dhihoo fi halaalaa. Guddadhuu nuuf dagaagii hanga durirra caalaa. Dawaa qalbii teenyaa kan ittiin harkannu yaalaa. Madda qaroominaatii markaza maaltu caalaa. Imaamul Albaaniyaa dawaa dhibdee wallaalaa. Guddadhuu nuuf dagaagii hanga durirra caalaa. Imaamul Albaanii markaza ilmii barsiisu. Gaaddisa diin qalammiin dhuftee jala wal geessu. Farra dhibdee wallaalaa kan barsiisee balleessu. Goottan dhugaa kan Rabbiin diin isaatiin jabeessu. Ustaaz Ismaa'il jechuun nama kaayyoo milkeessu. Ustaaz Ismaa'il jechuun nama kaayyoo milkeessu. Obsaan taa'ee barsiisaa ifatee dhiiseen deessu. Obsa barbaaddi namni markaza diin hundeessuun. Obsa barbaaddi namni markaza diin hundeessuun. Qaraasisee Quraanaan qaree eeybaaf qopheessuun. Hanga isin jabduudha kabeeku haa murteessu. Tarii jabduuf hin teessu yeroo laalan halaalaa. Guddadhuu nuuf dagaagii hanga durirra caalaa. Murannoo tee laaleetii Rabbiinis kan murteessu. Yoo laffa allaffaatii namaa lafan balleessu. Kannee furjiiwwan qaalii qaalii walii dhageessu. Akka abbaatti laalee ustaaza fi jabeessu. Hundinuu tokkummaadhaan khidmaajiin kan geggeessu. Hundinuu tokkummaadhaan khidmaajiin kan geggeessu. Waa'ee keessan himuudhaaf yeroo nuunaaf hin geessu. Jabaadhaa hundi keessan hojjettan seenaa boonsu. Jabaadhaa hundi keessan hojjettan seenaa boonsu. Hangam turtullee seenaa rirmi nyaateen balleessu. Jabaadhaa diin baradhaa bahaa dheebuu wallaalaa. Guddadhuu nuuf dagaagii hanga durirra caalaa. Dawaa qalbii teenyaa kan ittiin harkannu yaalaa. Madda qaroominaatii markaza maaltu caalaa. Imaamul Albaaniyaa dawaa dhibdee wallaalaa. Guddadhuu nuuf dagaagii hanga durirra caalaa. Dawaa qalbii teenyaa kan ittiin harkannu yaalaa. Madda qaroominaatii markaza maaltu caalaa. Imaamul Albaaniyaa dawaa dhibdee wallaalaa. Guddadhuu nuuf dagaagii hanga durirra caalaa. Guddadhuu nuuf dagaagii hanga durirra caalaa.